badhaasa Noobeelii argataniitiin gama biyyaatitti guyyaadhaa galaniif hawaasni qaamoleen garaagaraa bakka mana jiranirraa fi fageenyarraallee halkan gama barii sa'aatii 11 durarraa kaaseetiniin gama buufata xiyyaaraa kan booleetti argamutti kan isaanii malan. Amma ammoo kan jiru buufata xiyyaaraa booleerraa kaasee hanga masaraa mootummaa kiiloo 4 yookaan ammoo daalattii jedhamuutitti argamuutitti hawaasni haala kanaan dhufeetiniin asitti himataatiin hin jira. Badhaasa argate kana halkan keessa sa'a 6 irratti kaane yaa'u boolee amma booleetti deemne booleedha ammoo hanga masaraa mootummaa dirasii dhufneerra simannaa isaatii fi keechi keenya gammadee gammachuudha. Obbo Dr. Abiy Ahmed badhaasota biyyoota alaa gammachiisanii waan dhufaniif isaan haala gammachuudhaan simachuudhaaf dhufu. Kita cuy lama goro rain tuh, bayi gamane ira onne orang tiga gamane, udin adunan undi kenya akad gamane tu akad jiraju kenya, dia garing waktu ini. Masuk. Daun, gaduh. Masuk. Apa? Lihat. Apa? Aku mah. Sika. Lika ko apa? Deeggarsa har'a guyyaa ayyaana gammachuu Oromoodhaaf sabab sablammoota Itoophiyaatiif Dr. Abiy jijjiirama waggaa lama guutuu keessatti jijjiirama addaa hojjetanii Noobeelii nageenya akka addunyaatti badhaafamuuf gammachuu nutti hin dhagaamne har'a fardaan asitti argamne gammachuu keenya ibsachaa jirra jechuudha. Hello. Gamne abiji semachuudha. Na ufu kenya baay'ee nuti gammanne. Na obbo Abiy nagaan ufu kenya baay'ee gammachuu guddaa nutti dhaga'ama. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiin qindaa'e Muktaar Jamaal masaraa mootummaa Daalattiirra.